ሐሳብና ነፍጥ ይዞ የተለየ ሐሳብ ካላችሁ ውይይት ውስጥ ገብታችሁ እንያችሁ። ግን አይመስለኝም። ለማን ነው ምህዳሩ ይሰፋው? ፈራ ተባ የሚሉ ፓርቲዎች እንዳሉ አውቃለሁ። ኃይል መጠቀም ስልጣን የተሰጠው ለተመረጠ መንግስት ነው። ያንን መቀበል ያስፈልጋል። አሁን የኛ ነው። ከሆነ ቦታ የሚላክ ሱሙኒ እንዳይቀርባችሁ ካልሆነ በቀር ማለት ነው። ፓርቲleen siyaasaa Itoophiyaa keessa jiran yeroo adda addaatti muummicha ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed waliin mari'ataniiru. Marii isaanii kana keessatti gaaffilee fi dhimmoonni ijoo ta'anii dhiyaatan deebii bu'uuraa argachuun isaanii hin mul'atu. Tibba kanas muummichi ministeeraa bakka bu'oota paartilee siyaasaa waliin marii geggeessaniiru. Marii kanarratti paartileen siyaasaa Oromoo lamaan Adda Bilisummaa Oromoo fi KFO'n hin hirmaanne. Muummichi ministeeraa marii kanarratti haasaa taasisan keessatti marii biyyaalessaa keessatti hirmaachuu dhiisuu dhaabota siyaasaa irratti yaada kennaniiru. Hirmaattanis hirmaachuu dhiistanis nuti warra mari'atu waliin itti fufnaa jedhan. Warri marii kanarraa qoodan fudhanne yaada kan hin qabne ta'uu isaaniis kaasan. Waggoota kurnan darban keessa mariin biyyaalessaa jeequmsa siyaasaa hambisuuf akkasumas hokkaraa fi ce'umsa siyaasaa qajeelchuuf akka meeshaa murteessaatti fudhatamaa tureera. Mariin biyyaalessaa mootummoota, paartilee mormitootaa, gareewwan hawaasa siivilii fi qaamolee hidhatan akkasumas imaammata idil-addunyaa, ogeeyyii, bakka bu'oota hawaasa idil-addunyaa keessatti bal'inaan dhimma itti ba'ama. Itoophiyaa keessatti garuu mariin biyyaalessaa daldala siyaasaaf oolaa jira. Mootummaan Itoophiyaa ajandaa marii biyyaalessaatiin bara bulchiinsa isaa dheereffachuu barbaada jedhamee komatama. Kaayyoon marii biyyaalessaa wayita jeequmsi siyaasaa guddaan uumamu, waraana booda yookaan wayita ce'umsi siyaasaa gadi fagoon geggeeffamu qooda fudhattoota siyaasaa garaagaraa gidduutti walii galtee uumuudha. Mariin biyyaalessaa haala jiru irratti hundaa'uudhaan akkaataa garaagaraatti akka tooftaatti hojiirra oola. Akka inni jalqabaa balaa battala uumamu ittisuu fi to'achuuf yeroo gabaabaatti carraaqqii taasisuudhaan rakkoo uumame gara tooraatti deebisuuf hojiirra kan oolu yommuu ta'u, akka lammataatti immoo rakkoo yeroo dheeraaf ture furanii jijjiirama bu'uuraa fiduuf kan hojiirra ooludha. Rakkoo yeroo dheeraa furanii jijjiirama bu'uuraa fiduun hariiroo mootummaa fi hawaasaa qajeelchuu, dhaabbilee hundaaf mijatan uumuu fi heera bu'uuressuufaa of keessatti qabata. Itoophiyaa keessatti maddi rakkoo inni olaanaan furmaata bu'uuraa barbaadu rakkoo hundeeffama impaayerattiidhaan wal qabatee uumame akka ta'e himama. Itoophiyaan gaafa ijaaramtu fedhii sabootaatiin alatti fedhii gamtokkee kan qaama humna qabuun hundeeffamte, saboota hacuuccee cabsitee eenyummaa sabootaa ukkaamsitee hundeeffamuun akka saboonni Itoophiyaa hin fudhanne yookiin amantaa fi jaalala hin qabaanne taasiseera. Haalli kun akka saboonni seenaa waloo hin qabne, akka eenyummaa waloo hin qabaanne, akka mallattoo waloo hin qabaanne taasiseera. Haalli kun akka saboonni Itoophiyaa keessa jiraatan nagaadhaan waliin hin jiraannee fi Itoophiyaanis jeequmsa keessoorraa walaba taatee akka hin jiraanne taasiseera. Goonni saba tokkoo saba isa kan biraaf diina guddaadha. Hayyuun saba tokkoo saba isa kan biraaf diina. Seenaan gaarii saba tokkoo isa kaaniif seenaa badaadha. Kun dhimma yeroo dheeraaf furmaata dhabee rakkoo hammeessera. Itoophiyaan ammallee saboota hedduu koloneeffattee akka jirtu amanuu dhabuu fi addunyaanis beekamtiin horkachuun rakkoo furmaata dhabee bubbulee har'a ga'edha. Humnoonni siyaasaa Itoophiyaa keessatti socho'an hedduun isaanii keessumaa kanneen qabsoo bilisummaa geggeessan Itoophiyaan biyya ta'uu isheef beekamtii hin kennan. Impaayera boordii gamtuudha jedhanii amanu. Gara marii biyyaalessaa Itoophiyaatti yommuu deebinu bara 2018 humni Aduwaayii keessoo isaatti of haaressee aangoo qabatee bara 2020 keessa filannoo geggeessee nageenyaa fi tasgabbii mirkaneessuu waan dadhabeef fudhatamummaa fi beekamtii hawaasaa waan dhabeef mariin biyyaalessaa akka geggeeffamu mootummaan filannoo hirmaachisaa hin taaneen ijaarame komishinii hundeessee komishineroota isaaf amanamoo ta'an muuduudhaan sochii eegale. Mariin biyyaalessaa hunda hirmaachise akka geggeeffamu dhaabbileen siyaasaa kanneen akka ABO fi KFO adda durummaadhaan gaafataa turaniiru. Mootummaan Itoophiyaa yaada marii biyyaalessaa kana fudhatee haalduree humnoonni siyaasaa ka'an fudhachuu diduudhaan akka itti fufee himamaa tureera. Akkuma komishinichi hundaa'ee komishineroonni muudamaniin dhaabonni siyaasaa marii biyyaalessaaf waamicha gochaa turan adeemsi komishinichi ittiin hundeeffamee fi erga hundeeffamee sochii inni taasisu walaba mitii jechuudhaan qeeqaa turan. Labsii hundeeffama komishinichaa irratti aangoon komishinichaaf kenname rakkoo siyaasaa Itoophiyaa kan furu akka hin taanes ibsuudhaan ABO fi KFO dabalatee dhaabonni morkattootaa gamtaa yookiin kookesii waliin uummatan hedduun marii kana keessaa qooda fudhachuu akka dhiisan beeksisanii keessaa ba'aniiru. Ejjennoo dhaabota kanaa irratti muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed tibbana yaada kennaniiru. ህገ መንግስቱ መታረቅ መስተካከል ያለበትን ጉዳይ ለማስተካከል ዝግጁ ነን። እኛም አቋም አለን በሱ። ለዛ ነው ኢንክሉሲቭ ናሽናል ዲያሎግ ያስፈልጋል ያለው። በዛ ውይይት ውስጥ በርካታ ማህበረሰብ የተሳተፈ ነው። ፓርቲዎች የተሳተፉ ነው። ፈራ ተባ የሚሉ ፓርቲዎች እንዳሉ አውቃለሁ። ፈራ ተባ የሚሉ ፓርቲዎች አቋም ስለሌላቸው
ዳረጎት እንዳይቀርባቸው ካልሆነ በቀር በየትኛውም መድረክ ገብቶ ይሄ ጉዳይ ትክክል አይደለም ለማለት የሚከለክል ነገር ያለ አይመስለኝም። ተቀይሮ ቢሆን ኖሮ ይሄን አልቀበልም ይሄን እቀበላለሁ እንላለን። አሁን አልተቀየረም። እንወያይ የተባለው ገብታችሁ ሐሳብ ለመስጠት ምን ችግር አለባችሁ? ከሆነ ቦታ የሚላክ ስሙኒ እንዳይቀርባችሁ ካልሆነ በቀር ማለት ነው። ከዚህም እንዳይቀር ፓርቲ ናችሁ፣ ከዛም እንዳይቀር አልገባችሁ። እነዚህ ደግሞ ይታወቃሉ፣ የማይታወቁ አይደሉም። በስም ይታወቃሉ፣ ሪሌሽንሺፓቸውም ይታወቃል። አሁን ግን ለመላው ኢትዮጵያ ሕዝብ እና ለእናንተ ማረጋገጥ የምፈልገው እንደ መንግስት ህገ መንግስቱን እንደ ማንኛውም የኢትዮጵያ ቀደምት መንግስታት ወይም አሁን እንዳሉ እንደ አፍሪካ መንግስታት መቀየር የሚያስችል ስልጣን ወይም መነካካት የሚያስችል ስልጣን አለን። ትክክል ግን አይደለም ብለን እናምናለን። ጊዜ ሰጥተን እንፈትሻለን። እኛ ስላልን ብቻ እኛ ስለፈለግን ብቻ አንቀይርም። ባትወያዩስ ምንም ችግር የለውም። እናንተ ትተን ከተወያየው ጋር እንቀጥላለን። እናንተ አልተወያያችሁም ብለን ስራ የምናቆም እንዳይመስላችሁ። ይህን ማውራው ለጥቂት ፓርቲዎች ነው። ብትወያዩና ሐሳባችሁን ብታራምዱ አንዱ የፖለቲካል መድረክ ስለሆነ ባይቀየር እንኳን ሐሳባችሁ ለሪከርድ ይቀመጥላችኋል። እርግጠኛ ነኝ ከተነሳው ሐሳብ በላይ ሐሳብ የላችሁም። ምንም ጥርጥር የለውም። እሱ ካላችሁ ግቡና እንያችሁ። የተለየ ሐሳብ ካላችሁ ውይይት ውስጥ ገብታችሁ እንያችሁ። ግን አይመስለኝም። ያልተነሳ ጉዳይ የለም። እዛ ቦታ ላይ ብዙ አጀንዳ የተነሳ ነው ያለው። ሐሳብ ያለው የትኛውም ውጭ ያለም ይሁን ውስጥ ያለም ይሁን በረሃ ያለም ይሁን በፈለገው መንገድ አይዲያ አለኝ የሚል ሰው ካለ ክፍት ነው። ያ የተናገርነው ሐሳብ ሁሉ ግን የብልጽግናም ይሁን የእናንተ ይተገበራል ማለት አይደለም። ከዚያ ውስጥ ተለይተው በሚቀርበው ሪኮመንዴሽን ህግን ተከትሎ ማሻሻያዎች ይደረጋሉ። ለመናገርም መብት እንዳለን ሁሉ ለመደመጥ መብት እንዳለን ሁሉ ከተናገርነው ውስጥ አንዳንዱ ጉዳይ ለጊዜው ተቀባይነት ባይኖረውም እንደ ፖለቲካ ትግል አካል አድርገን መቀበል መቻል አለብን እንጂ ካልመለሳችሁም አይቻልም አይባልም። Addi Bilisummaa Oromoo fi KFO'n marii muummichi ministeeraa bakka bu'oota paartilee siyaasaa waliin taasise kanarraa hafuu isaanii irratti yaada kennaniin marichi bu'aa waan hin qabneef irraa hirmaachuu dhiifne jedhaniiru. Profeesar Mararaa Guddinaa yaada BBC'f kennaniin marii kanaan furmaanni dhufu hin jiru jedhan. Mootummaan Itoophiyaa marii dhugaa kan rakkoo furuuf utuu hin taane fakkeessuu qofaaf waltajjii marii akkasii akka fayyadamu himan. Filannoo darbeen asitti marii akkasii kanarraa qooda fudhachaa kan hin jirre ta'uu KFO'n ibseera. Addi Bilisummaa Oromoos adeemsaa fi akkaataa marii irratti hirmaannuu qabnaa jechuudhaan mariin tibbanaa kun ulaagaa dhaabichaa kan hin guunne ta'uu akeeke. ችግር ለመፍታት በማይችል ወይም በማይፈለግ ስብሰባ ላይ ዝም ብሎ እየሄዱ መሳተፉ ብዙ ትርጉም ስለሌለው ነው ያለን ነው። ለምን የተጠራ ይመስሎታል? ችግር ለመወያየት ካልሆነ በመንግስት በኩል የህዝብ ግንኙነት ስራ ይመስላል። የህዝብ ግንኙነት ስራ ደግሞ ከንጉሱ የመጨረሻ ዓመታት ጀምሮ ደርግን ብዙ ሞክሯል፣ ኢህአዴግን ብዙ ሞክሯል። እስካሁን ብልጽግና ሲሞክር ነበር። ብዙ ትርፍ አላገኘንበትም። ኢትዮጵያ እኮ ላለፉት 50 ዓመታት ከመገዳደል ፖለቲካ ወደ መደራደር ፖለቲካ አልመጣችም። እሱ እስካልመጣ ድረስ ምንም የሚፈታ ነገር የለም። እንደዚህ አይነት እድሎች ሲገኙ በተለይ ከከፍተኛ ባለስልጣናት ጋር ሐሳብን ማንሸራሸር፣ ህዝብ እንዲሰማው ማድረግ፣ በመገናኛ ብዙሃን እንዲደርስ ማድረግ ነው አይደለም? እና እንደዚህ እድሎችን ማጣት እንደ ፖለቲካ ፓርቲና እንደ ፖለቲካ መሪ እድልን አሳልፎ መስጠት አይሆንም ወይ? ምንም እንትን የለውም። አሁን ባለው ሚዲያ ብዙ መንገዶች ሐሳባችን መግለጽ ለህዝብ እንዲደርስ ማድረግ ብዙ መንገዶች አሉ። ዝም ብሎ ጉንጭ አልፋ ስብሰባ ውይይት ያልሆነ ውይይት የሄዱትም እኮ ምንም እንዳላገኙ በግልጽ እኮ ይታያል። ቁጭ ብለን መፍታት ያለብን መሰረታዊ ችግሮች አሉ። የፖለቲካ፣ የኢኮኖሚ፣ የምን ሁሉ ያየን እኛ እዚህ ግብዣ አለ በተባለ ቁጥር ይሄን አጀንዳው ሁሉ በማይታወቅበት እንትን እያን ብዙ ትርፍ የለውም ማለት ነው። ለመንግስትም ብዙ ትርፍ የለውም። በእኛ እንትን እንዲህ አይነቱ ጨዋታ ለማንም ትርፍ የለውም። ሰው በስብሰባ ነው 17 ዓመት የቆየው። ታውቃለህ? ውይይት የሚባል መኪና ታክሲ አውቀዋለሁ። በዛ እኮ ነው የተሰየመው ውይይት የሚባለው። ግን ምንም ሳይፈታ ኢህአዴግም 27 ዓመታት ትንሽ ቀልጣፋ ናቸው ምናምን ናቸው የበላይነት
ራሳቸውን አስጠብቀው ቆዩ። ችግሮች መሰረታዊ የሆኑ የሀገሪቷን ችግሮች ሳይፈቱ ከዛ ሲሸሹ ያው እኛ እናውቃለን በሚለው ፖለቲካ በትግራይ ህዝብ ላይ ያንን አመጡና እግዚአብሔር ቅጣት የሚመስል መዓት ሲወርድባቸው አድርጎ ብልጽግናም ላለፉት 7 ሞከርን እኮ። ጠቅላይ ሚኒስትሩ አምባገነን ናቸው፣ እየሰሩ ያሉት ስራ ሀገርን ወደ አስከፊ ሁኔታ እየወሰደ ነው ብላችሁ የምታምኑ ከሆነ መገናኛ ብዙሃን በሚያስተላልፉት እንደዚህ አይነት መድረክ ላይ ጠቅላይ ሚኒስትሩን ፊት ለፊት መጋፈጥ ማን እንደሆኑ መናገር በራሱ አንድ የትግል ስልት ነው። ያገኘ ባለፉት 7 ዓመታት እኮ ከሀገር ውስጥ ውጭ በቀጥታም በተዘዋዋሪም ጠቅላይ ሚኒስትሩን ባሉበት በሌሉበት ከጠቅላይ ሚኒስትሩ ባለስልጣናት ጋር ብዙ እንትኖች የሌሎች ምን ብቻ ሰው ሌሎች አባሎቻችንም ተወስዶ ስልጠና ተመክሮ ልብ መላወጥ እየተባለ ብዙ ገንዘብ ይወጣል። ብዙ ስብሰባዎች እኮ ቀላል አይደሉም እኮ እዚህ ሀገር የሚደረጉ ዋናው አንዳንድ ጊዜ እኮ ሀገሪቱ ስራ እኮ ስብሰባው ይሄ እልቂት ማቆም አልተቻለም። እንደዚህ አይነት የተካሄደ ያለው ቀውስ ማስተካከል አልቻለም። ምክክር ኮሚሽን አይደለም የሚባለው 3 ዓመት ተኩል እኮ ሊሆነው ነው አጀንዳ ሳይጨርስ ዝም ሳይጨርስ በመጣው ዓመት ምርጫ ይባላል። ሐቀኛ ምርጫ ቢመጣ እንሳተፋለን። ምንም የተለየ እኮ ፍላጎት የለንም። ዋናው ነገር ግን ችግሮችን በማይፈታ ጉዳይና ያንን አቅጣጫ ያልያዘ ጉዳይ ዝም ብሎ ህዝብንም ራስንም ማንንም ለማሳሳት እዛ ውስጥ መሳተፉ ብዙ ጥቅም ነው። ፖለቲካ ፓርቲዎች ብቻ ሳይሆን ሌሎችም የህብረተሰብ ክፍሎች ከስብሰባው በፊት ኮሪደር ልማቱን ይጎበኛሉ። እርስዎ ጎብኝተዋል? መንገድ ላይ እኮ ሲሄድ ያለው በየቦታው የሚደረጉትን ከዛ ጋር ተያይዞ ያሉትን ነገሮች ያለው ግን ዋናው ጉዳይ እነዚህ ነገሮች ላይ ያለው የሀገሪቱ ሀብት 30 ሚሊዮን 6 ሚሊዮን ህዝብ እየተራበ ነው። ለዛ ነው ቢውል የሚሻለው ወይስ አዲስ አበባን በማሳመር ላይ ነው ቢውል የሚሻለው? ምርጫው ያንተ ነው። ገባ? ፕሮፌሰር በጠቅላይ ሚኒስትሩ ተስፋ እየቆረጡ ይመስላል። ቢያንስ በትግሉ ተስፋ አልቆረጥኩም። በጠቅላይ ሚኒስትሩ ነገርኩ እኮ በትግሉ ተስፋ አልቆረጥኩም። ጠቅላይ ሚኒስትሩም አንድ ቀን ንጉሠ ኃይለሥላሴ 80 ዓመት ምን ገፍቶ ምን እንዳገኙ፣ ደርግም ምን ሰርቶ ምን እንዳገኘ፣ ህወሓትን ምን አድርጎ ምን እንደሆነ ከዚህ ሁሉ ተብሮ ጠቅላይ ሚኒስትሩ የሀገሪቷን ፖለቲካ ያስተካክላሉ የሚል ተስፋ ሊኖር ይችላል። ግን እስካሁን ድረስ እንዳልተሳካ ደግሞ ሁሉም ያውቃል። Rakkoon nageenyaa amma kutaalee biyyattii hedduu keessaa mul'achaa jiru jalqaba kan eegale Oromiyaa keessaati. Waadaan jijjiiramaa fi dirree siyaasaa bal'isuuf seenamee erga cabuu eegalee booda Oromiyaa keessatti lolli itti fufe. Lolli sun babal'atee sadarkaa kutaa biyyaa hundaatti abidda qabsiisee raafama fide. Maddi rakkoo kanaas rakkoo siyaasaa akka ta'e utuu beekamu Komishinii humnoonni siyaasaa amantaarraa hin qabne marii biyyaalessaa geggeessuuf tattaafataa yommuu jiru mul'ata. Amanamummaa fi hirmaachisummaan ulaagaa marii biyyaalessaa keessaa warra ijoo ta'an illee marii biyyaalessaas Itoophiyaan geggeessaa jirtu irratti humnoonni siyaasaa rakkoo nageenyaa furuu danda'an hin hirmaachifamne yookiin hin hirmaanne. Kanas kan taasise komishinicharraa amantaa dhabuu isaaniiti. Addi Bilisummaa Oromoo fi KFO'n humnoota siyaasaa Oromiyaa keessatti murteessoo ta'anii fi deeggarsa olaanaa qabanidha. Akka dhaabonni kun jedhanitti komishinichi yeroo hundeeffamus hundeeffama isaa boodas amanamummaa fi walabummaan isaa waan hin mul'anneef akka irra deebi'amee ilaalamuu gaafataa turaniiru. Yaada furmaataa fi gaaffii isaan dhiyeessan moggaatti dhiisuudhaan ija qabatanii gara marii biyyaalessaatti deemuun sagalee uummata bal'aaf beekamtii kennuu diduu akka ta'etti ilaalama. Gaaffii fi yaada humnoota siyaasaa lafatti dhiisanii waldhabdee siyaasaa furuuf deemuun waan fagoo hin deemsifne ta'ee mul'ata. Kutaa biyyattii mara keessa waraanatu jira. Lafa bal'aa irratti humna guddaadhaan mootummaa Itoophiyaa waliin wal waraanaa kan jiru Waraanni Bilisummaa Oromoo komishinii marii biyyaalessaa kanarraa amantaa hin qabu. Komishinichi harka mootummaarraa walaba ta'uunsaa shakkisiisaadha. Naannoo Amaaraa keessatti saaluma wal fakkaatuun humni hidhannoodhaan lolatti jiru marii kanaaf fedhii akka hin qabne ibsa. Humnoota hidhatan kana kan hirmaachifne mariin geggeeffamuu marii biyyaalessaa ta'uu hin danda'u. Kutaalee biyyattii 170 ta'an keessatti yeroo nageenyi dhibamee waraanni akkaan babal'atee jirutti dhaabbileen siyaasaa biyyattii keessatti dhageettii olaanaa qaban wayita dhiibbaa garaagaraatiin maricharraa hafanitti gaaffii saba isaanii deebisuuf qabsoo hidhannoo geggeessaa kan jiran qaamoleen hidhatan wayita hin affeeramnetti mootummaan Itoophiyaa ofumaa abbaa cidhaa of godhee qaamolee isaaf dibbee reeban walitti qabuun marii biyyaalessaa geggeessaa jirra jechuudhaan dhibbana miidiyaalee mootummaatiin afarfamaa tureera. Gamanumaan mariin kun bifa qabiyyee fi unkasaatiin guutummaa guutuutti marii biyyaalessaa hin fakkaatu yaadonni jedhan baay'achaa jiru.
Inumaayyuu dhaabonni gurguddoo fi Oromiyaa keessatti dhageettii olaanaa qaban ABO fi KFO'n Inumaayyuu dhaabonni gurguddoo fi Oromiyaa keessatti dhageettii olaanaa qaban ABO fi KFO'n maricharraa dhabamuun ammoo kaayyoon ijoon komishiniin kun ijaarameef ifatti mootummaa empaayeratti geggeessaa jirutti maqaa gochuuf malee gaaffii uummataa deebisuu fi dhibdee siyaasaa jiru hiikuuf akka hin taane kan agarsiisudha. Yeroo komishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaan mari'achaa jirti jedhee magaalaa Finfinnee fi bakkoota adda addaatti marii ajandaa walitti qabuu geggeessaa turee fi jirutti Itoophiyaan keessoodhaan waraanaan gubachaa alarraanis duumessi waraanaa dhiibamee itti dhufaa jira. Humnoonni siyaasaa gurguddoon akkuma filannoo keessaa dhiibamanitti yaada furmaataa isaan dhiyeessan fudhatamuu didee marii biyyaalessaa keessaas dhiibamaa jiru. Akkuma filannoos qofaa dorgomanii nageenyaa fi tasgabbii fiduun dadhabame marii biyyaalessaas qofaa geggeessanii nageenyaa fi tasgabbii fiduun hin danda'amu. Waltajjii ajandaa marii walitti qabuu komishinii marii biyyaalessaa Itoophiyaa ammaan dura magaalaa Finfinneetti qopheesse irratti pirezidaantiin paartii biyya bitaa jiruu fi muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed argamanii haasaa yommuu taasisanitti akka waan duula filannoo geggeessanitti hojiilee gaarii hojjenneerra jedhan yommuu tarreessanii fi wantoota ajandaa marii ta'uu qaban yommuu akeekan mul'ateera. Afaaniin mootummaan dhimma marii biyyaalessaa gidduu hin seenu jecha qabatamaadhaan garuu yaada paartii isaanii uummatatti fe'uuf waan hin goone hin qaban. Mariin biyyaalessaa wal dhabdee fi jeequmsa siyaasaa furuuf karaa qajeelaa ta'ullee inni kan Itoophiyaa garuu dhiibbaa idil addunyaa jalaa ba'uuf jecha waan fakkeeffamaa jiru fakkaata. Mariin biyyaalessaa milkaa'aa ta'e geggeeffamuuf qaamonni siyaasaa fi kanneen dhimmi ilaallatu hunduu komishinii marii qindeessu sanarraa amantaa qabaachuu qabu. Walabummaan komishinichaa mirkanaa'uu qaba ture. Komishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa garuu yaada paartii biyya bitaa jiru qofa fudhatee yaada paartiilee morkattootaa moggaatti dhiisuudhaan ijaa fi gurra qabatee itti deemaa jira. Adeemsa marii biyyaalessaa Itoophiyaa kanarratti paartiileen siyaasaa fi humnoonni hidhatan mormii dhageessisaa jiru. Kun ammoo milkaa'ina marichaa irratti shakkiin akka jiraatu taasiseera. Yeroo ammaa kana keessa yeroo mootummaa fi uummata gidduutti wal amantaan dhibee humnaan walitti hidhamee jiru kanatti yeroo humnoota siyaasaa gidduutti waltumsuun dhabame diinummaa fi shakkiidhaan wal ilaalamutti yeroo abiddi waraanaa kutaalee Itoophiyaa hunda gubaa jirutti yeroo dibbeen waraanaa gamaa gamanaa tumamaa jirutti yeroo uummatoota gidduu wal shakkiin guddate kanatti dhimmi yoo itti bu'ame balaa fidee dhufu dhimma heera biyyattiiti. Saboota kan walitti hidhee jiru mootummaa fi uummata kan walitti fidu tokkichi heera biyyaati. Heerichi hanqina qabaatullee ammatti utubaa Itoophiyaa ta'ee kan jirudha. Heerichi kan tuqamu taanaan biyyattiin akka callee al tokko citee dhangala'eeti. Bakki itti qaban hin jiru. Waggoota 6 asitti dhimmi yeroo adda addaatti tuqamee dheekkamsa kaasu tokko dhimma heera fooyyessuuti. Heera fooyyessuun gaarii ta'e walamantaan humnoota siyaasaa gidduu waan hin jirreef mootummaa fi dhaabota siyaasaa gidduus wal shakkiin waan jiruuf mariin hunda hirmaachisee geggeeffamuu dhabuu isaatiin fooyya'insi heeraa kun irratti waliif galamuun hin danda'amne. Ammaan dura wal hubannaan humnoota siyaasaa gidduu waan hin jirreef hojiitti seenamuun kan dadhabame dhimmi heera fooyyessuu amma marii biyyaalessaa keessatti dhimmi kun akka ilaalamu ajandaan dhiyaachuutu himamaa ture. Garuu komishinii marii biyyaalessaa kanarraallee amantaa dhabuudhaan dhaabonni ajandaa sabaa tarkaanfachiisan baay'een dhiisanii keessaa ba'aniiru. Dhaabonni siyaasaa Oromoo lamaan ABO fi KFO'n warra komishiniin marii biyyaalessaa walaba miti jedhee keessatti hirmaachuu dhiisedha. Tibba darbe sagantaa ajandaa walitti qabuu komishinii marii biyyaalessaa qopheesse irratti mootummaan heerri akka fooyya'u kutaan heerichaa fooyya'u sirni federaalizimii afaanii yookiin sabarratti hundaa'ee diigame teessuma lafaatiin akka ijaaramudha. Kun ajandaa yeroo dheeraa mooraa Habashaa keessaa dhaga'amaa ture yommuu ta'u, bakki kun utubaa heerichaa kan saboota biyya kanaa Itoophiyaa jalatti qabee jirudha. Dhimmi kan biraan tumaa heerichaa keessaa akka fooyya'u Habashootaan gaafatamaa ture mirga hiree murteeffannaa sabootaati. Kunis adeemsa naannoleen amma ittiin ijaaramanii jiran jechuudha. Qabxiin ijoon heerri akka fooyya'uuf gaaffiin dhiyaataa ture qabxiilee kana lamaan hiree murteeffannaa sabootaa fi caaseffama federaalizimii bulchiinsa biyyattiiti. Ajandaan kun kanaan dura garee hayyootaa fi paartilee siyaasaa Amaaraa fi leellistoota tokkichummaatiin dhiyaataa kan ture yommuu ta'u, amma ajandaa kana kan dhiyeeffate mootummaadha. Biyya kanatti murtiin yookiin fedhiin mootummaa kan hin daangeffamne ta'uu isaatiin yaaddoo uumeera. Gama biraatiin muummichi ministeeraa haasaa bakka bu'oota paartilee waliin taasisan kana keessatti dhimma dirree siyaasaa fi dimokiraasii irratti yaada yommuu kennan paartilee siyaasaa komataniiru. Haasawa waggaa 7 darban irra deebiidhaan dhageessisaa turan ammas irra deebi'aniiru. Warra miila tokkoon bosona miila tokkoon magaalaa dhaabbatanii biyya jeeqan jedhanii komataa akkuma turan ammas dhaabonni siyaasaa karaa tokkoon qabsoo hidhannoo geggeessaa karaa tokkoon qabsoo karaa nagaa jala da'atanii akka jiran himan. ይልቁንስ እናንተ ብትፈትሹ ሰው ኢዜማ ሲሆን ሰው አብን ሲሆን ሰው አረና ሲሆን ሰው የሆነ ፓርቲ ሲሆን ተደብቄ እዛ ውስጥ አንድ ግሬ እዚህ አንድ ግሬ ጫካ
ሊል እንደሚችል ሲጠይቁት በህግ ሲጠየቅ አረና ይሆናል ወይም የሆነ ፓርቲ ይሆናል ሲጠየቅ። ሌላ ጊዜ ግን የሚሰራው ከሌሎች ኃይሎች ጋር ነው። እኛም ውስጥ ኢንፊልትሬሽን አለ፣ እናንተም ውስጥ ኢንፊልትሬሽን አለ። እኛ ጋር ጠቁሙን፣ በማስረጃ እየገመገምን እርምጃ እንወስዳለን። እናንተም ስንጠቁማችሁ ግን ስሙ። እናንተም ስንይዝባችሁ ግን ለመፈተሽ ዝግጁ ሁኑ። ለዛ ለመፈተሽ ዝግጁ ካልሆናችሁ በቀር ምንፈልገው ነገር አናመጣም። የከበደንን ነገር ማወቅ አለብን። ቀላሉን ነገር ሳይሆን የከበደንንና ማድረግ ያለብንን ነገር ማወቅ ያስፈልጋል። እና ምህዳርን በሚመለከት በፉክክርና ትብብር መካከል ቆመን የሚፎካከሩ ፓርቲዎች አሳትፈን የተሻለች ኢትዮጵያን መፍጠር ፍላጎታችን ነው ስንል ምህዳር ግን ለማን ይሰፋል የሚለውን ግን መጠየቅ አለብን። ሁላችን ለማን ነው ምህዳር የሚሰፋው? ይስፋ የሚባለው ምህዳር ሐሳብ አንግቦ ሐሳብ ሰንቆ ተደራጅቶ ሐሳቡን ሽጦ በፖለቲካ መድረክ ውስጥ ሚናውን ለመውጣት ለሚፈልግ ሰው ነው ወይስ ሐሳብና ነፍጥ ይዞ ሲፈልግ በነፍጥ ሲፈልግ በሐሳብ ለሚለው ነው? ይህን በደንብ ማየት ያስፈልጋል። ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የፖለቲካ ልምምድ ከተቻለ በኮሮጆ ካልተቻለ በካልቾ፣ ዋናው ነገር 4 ኪሎ ነው። ፖለቲካ ይሄ ብቻ ነው። በኮሮጆም ይሁን በካልቾ የ4 ኪሎ ጉዳይ እስካልተመለሰ ድረስ ዲሞክራሲ ምህዳር ላለመቀበል ዝግጁ የሆነ በጣም ሰፊ ሰው ነው ያለው። እንደነዚህ አይነት ሰዎች ደግሞ እድሜ ልካቸውን ይደክማሉ ብዬ ነው የማስበው። መድከም የለባቸውም። አንደርስታንድ ማድረግ አለባቸው። አሁን ያለው አውድ አይፈቅድም እንደዛ። ቶሎ ብለን አጀስት አድርገን በትክክለኛው መንገድ ህግን ተከትለን ፖለቲካ የምንጫወትበትን ነገር መፍጠር ያስፈልጋል። እና የትጥቅ ትግል የማድረግ መብት የሚባል ዴሞክራሲ ዓለም ላይ የለም። ዴሞክራሲ ማለት የምታከብረው ህግ ሲሆን ነው እንጂ ህጉን ሳታከብረው ህጉ ደግሞ እንዲያስከብርልህ መብት መጠየቅ ትክክል አይደለም። ይሄ የትርፍ ጊዜ ስራ አይደለም። በከፊል ፖለቲከኛ፣ በከፊል አሸባሪ፣ በከፊል ጋዜጠኛ፣ በከፊል አሸባሪ፣ በከፊል ብልጽግና፣ በከፊል አሸባሪ፣ እንደዛ አይቻልም። መምረጥ ነው። ይሄ የሚቀላቀልበት ልክ በጣም ሰፊ ነው። ኢትዮጵያ ውስጥ አንድ አባባል አለ። ከስጋው እጾማለሁ ከመረቁ አድርግልኝ የሚባል ነገር አለ። የሚጾም ሰው ከስጋውም ከመረቁም ነው የሚጾመው እንጂ ስጋውን ጾማለሁ መረቅ መረቁን አድርግልኝ ማለት ትክክለኛ አባባል እንዳልሆነ ሁሉ ሲመች በሰላም ሳይመች ሲቀር ደግሞ በኃይል እታገላለሁ ትክክለኛ ስላልሆነ እኛ ምንፈትሽ መረጃ ባገኘን ልክ እናጠራለን። እናንተም ውስጣችሁን አጥሩ። የጋራ ኃይል የፖሊሲ ዲፍረንስ ቢኖረውም በኢትዮጵያዊነትና ኢትዮጵያን በመገንባት ብዛም ማይለያይ ኃይል ብንሆን ይሻላል። ይሄ መሆን የሚችለው ግን ብቸኛው ኃይል የመጠቀም ስልጣን የመንግስት እንደሆነ ካመን በኃይል ጉዳይ ማስፈጸም እንደምንችል እያሰብን ከሆነ አይሆንም። በሕገ መንግስቱ በብቸኝነት ኃይል መጠቀም ስልጣን የተሰጠው ለተመረጠ መንግስት ነው። ያንን መቀበል ያስፈልጋል። አሁን የኛ ነው፣ ነገ ደግሞ ስታሸንፉ የእናንተ ሊሆን ይችላል። አሁን በእኛ እጅ እያለ አክብሩት፣ በእናንተ ጊዜ ሲመጣ ደግሞ እኛም እንድናከብረው እንለማመደው። ያ ካልሆነ በቀር ሁላችንም እኩል በኃይል እርምጃ ለመውሰድ እየሞከርን የምናስበውን ዲሞክራሲ ኢትዮጵያ ውስጥ ልናመጣ አንችልም። mootummaan Itoophiyaa karaa tokkoon humnoonni qabsoo hidhannoo geggeessan gara nagaatti akka hin deebine balbala marii itti cufee bosonatti ittisaa. Humnoota siyaasaa karaa nagaatiin socho'an kanneen walaba ta'anii yaada mataa isaanii oofan maqaa hidhattootaatiin kiyyoo keessa galchuuf hojjechaa turuunsaa namoota hedduutu hima. Ammas adeemsi sun waan jijjiirame hin fakkaatu. Ammaaf kanuma nagaan.